Seenaa keessatti an seenaa jaarmaa biyya Makka kitaabban hedduu dubbise. Ummanni haga ummata dowlaa Su'uudii, mootummaa Su'uudii, mootummaa amma jiru gara waggaa 93 jirra, mootummaan Su'uudii. Haga ummata kanaa Ka'abaa Harameyni Shariifeyn, Makkaa fi Madiinaa ummanni hagana tajaajile seenaa keessatti hin dhufne. Bira dabree obboleessoo waan biraa hafu bishaan Zamzam bifa saniin qopheessuun qofti laastikii miliyoona meeqa namni achi salaatee bahu guyyatti gara miliyoona meeqaati namni. Marraa 4 5 10 18 20 itti deebitee dhuydu bishaan hin dhumu. Laastikii tana fuute achi darbite ammuma tana oomishanii fidan. Idaaratu Zamzam biiroo Zamzamaa fi waan isa wajjin wal ilaallatu to'atu jira. Idaaratul Abwaabtu jira. Biiroo balbaloota balbala Ka'abaa, balbala masjidaa, balbaloota hunda to'atu jira. Biiroo nama meeshaa nama jalaa bade, ijoollee badde. Amma daa'imni tokko yoo si jalaa bade masjida haramaa fi Makkaa fi Madiinatti jechuudha harama biratti. Daa'imni yoo si jalaa bade daa'ima keessan fuudhanii suuraa kaasan. Poolisiin shorxaan qaamni nageenyaa naannoo san jiru guutuu WhatsApp irratti guruuppii qaba. Daa'ima kee suuraa yoo si jalaa bade mucaan kee wayituma san gadhiisan. Bakka hunda mucaan kee suuraa mucaa keetii bakka shorxama tokko bira dhuftee nama dhabetta. Mucaan kamin kana sin jedha. Fi daqiiqa argatta daqiiqaa keessatti. Achumatti haramuma keessatti masjiduma haramaa san keessatti iddoo ijoolleen taphattu jira haga haadhaaf abbaan dhufaniif meeshaa taphaa qopheessanii fi ashaangulliitii waan jedhamu qopheessanii fi ijoolleen achitti taphataa eeti. Kidma alaafaa miti kun. Afaa masjidaa yoo xiinxalite addunyaa tanarraa akka addunyaatti minxaafiin sajjaadaan dheeraan akka addunyaatti masjida Sheekh Zaayid Abu Dhabii jira akka addunyaatti dheeraan isaa itti aanee Makkatal Mukarrama masjida Makkaa keessa minxaafiin sun osoo walitti dhaabanii jedha. Kiiloomeetirii 79 dheerata. Minxaafiin masjida haramaa keessa jiru. Min Jidda ilaa Makka. Makka irraa haga Jiddaa jechuun minxaafii qofa afu. Minxaafiin masjida keessa jiru qofti kiiloomeetirii 79 dheerata laal. Kanarraa dhiqannaa qulqulleeffannaaf shaaworii waan akka mana hammaama akramakumullah guutuun isaa 14,000tu jira ammaaf haga ammaatti. 14,000 qopheessan mana fincaanii qofa 14,000. Achi Usmaan bin Xalhaa na waamaadha Rasuulli. Inni immoo lam hin amanne wayita san. Muhammad qulfi si gaafatannaan jibbee aaraatuma itti kenne. Achi irraa fuudhanii bananii Rasuulli Rabbi bishaan zamzamaa waraabaa ol naa kennaa jedhanii zamzama keessa deemanii dhiqanii taabota keessa jirtu caccabsanii boodarra Rasuulli Rabbiitu garaa isaanii kana fuudhanii beeytitti akkana maxxansanii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ergasi aayaan takka nazalat fi jawfil ka'baa. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha. Rabbiin amaanaa fuutan akka abbatti galchitan si ajaja aaya jettu. Rasuulli aaya tana qara'aa wayita gabbahan yaa Rasuulallah jedheen Umar. Aaya tana amma dura sii qaraatu hin dhageenye. Maali jennaan Rabbitu amma natti buuse Usmaan bin Xalhaa na waamaa jedhe Rasuulli. Ee. Ergasii qabaa jedhe Rasuulli. Khaalidan talida. Laa yanzi'uhaa minkum illaa zaalim. Akkuma duraa walirraa dhaaltanii as geettan tana boodallee ilaa qiyaami saa'atti qulfiin ka'abaa harka keessan haa ta'ettu jedhe Rasuulli. Salawaatu Rabbi wassalaam. Laa ulfina laafaa mi beeku. Laa yanzicuhaa minkum illaa zaalim. Nama zaalimaa nama cunqursaa namaa ta'e malee namni qulfii tana isinirraa fuudhu hin jiru. Nam tokko irraa hin fuune immoo ummata banii shaybaa. Haga har'aatti qulfiin haga isaanii haga irra zaman ammaa nama irraa keessaa guddaa manguddoo isaanirraa umrii dheeraa manguddoo achi nama manguddoo ta'etti kennamti. Jarri Ka'baa cufuu fi banuu balbala illeen to'atanii lammaffaa Hajar al-Aswadiin illeen to'atanii maqaam Ibraahim illee tolchanii dhiqanii ammallee hadiyyaa Ka'baaf dhuftu illee nyaachuu Rasuula Rabbii isaanii hayyame. Ka'baa hadiyyaa Nabi Ibraahim gaafa beeytii ijaaru beeytii keessatti boolla qote boolla wahii akka saaxiniitti. Saaxiniin hin jirtu waan taateef boolla qotee akka saaxinitti tolchee waan namni Ka'baa fidu achi keessa darban dur. Haga ammaatu hin jira saaxiniin sun. Saaxinii san namni hadiyyaa ka'abaa fidu jira. Hadiyyaa warqii maalii kana. Warra banii shaybaati hayyame Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Warri banii shaybaa ilaa yoomina haadatti hin jiran hagarra kabajaan ulfinaan ka'abaan qulfiin ka'abaa harka isaanii jirti. Bifa saniin ka'abaa ijaartee Qureeshi hijri Ismaa'il ka jedhamu san haxirii itti gootee dhiifte. Ka'abaan seenaa keessatti wanni isii mudate guddaan hayaata Rasuula Rabbi osoo Rasuula Rabbi jiran isa kana. Achii asitti Ka'abaa yeroo heddu diigamtee ummata Qaraamixaa, ummata Shii'aa, ummata amma naannoo har'a bakki isaan qubatan naannoo Bahreeyniiti yeroo sanitti ummata santuu dhufanii Ka'abaa duula itti bananii ayyaama hajjii keessa gara nama 23,000 jala fixanii dhiiga gad naqanii jechuudha. Inumaa nama garii sayfii itti baafatee nutu harama Haraman aaminan Rabbi jedha. Mee aamina ta'uu san si laalla. Rabbi bakka amanamaa, bakka namni itti tasgabbaa'u, bakka namni musiibaan rakkoon isan tuqne jedha. Mee ofirraa dhoorgi kaa jedhaa billaa itti ol baasee. Waman dakalahu kaana aaminan. Aayaa san inumaa haadha min jahlihi. Kun wallaala isaati. Maaliif jennaan waman dakalahu namni ka'baa seene faj'aluuhu aaminan jechuudha aayaan. Ajaja bar. Ajaja. Ati hin tuqin malee. Nama ka'abaa seene amaanaa isaa kennaa, tasgabbii isaa kennaa, nageenya isaa kennaa, hin tuqinaa qabeenya isaa, lubbuu isaa hin tuqinaa jechuudha. Malee lubbuun isaa hin tuqamtu jechuu miti. Wallaala isaanirraa bar aslimattu asirraa maal hubatta namni fitnaa uumu hedduun nama beekumsa hin qabne ta'u. Fitnaan hedduu eessarraa burqiti? Wallaalaa fi wallaaltota irraa dhufte jechuudha fitnaan. Aayaa kenni itti fassare ilaala amma gara malee. Ee wallaala irraa dhufe jechuudha. Boodarra gaafa san Ka'baa irraa wanni jarri fudhatte Hajar al-Aswadiin hatanii waggaa 21 ol Hajar al-Aswad jara bira ture jechuudha. Hajar al-Aswadiin Ka'baa irraa hatanii naannoo Bahraynitti galanii achitti boodarra Rabbiin deebise harkaa baada sanii akkasuma gadaa nabiyya mootummaa Abdallah bin Zubayr keessallee Ka'baa bishaan itti guutee Ka'baa guututti itti guutee gara ummanni ummanni gara xawaafuun dhabee kama dhakara Shawkaanii akkasuma ulamaan hedduun dubbatan seenaa keessatti kulafaa Raashidiin keessatti illee Abdallah ibn Zubayr Ummanni gara xawaafuun dhabnaan marxoo isaa jabeeffatee bishaan daakkii itti seene. Xawaafee guutuu isii daakkiidhaan marraa 7 irra naannee bishaan daakee ka'aba ka'aba bishaan guutee jechuudha. Eh, inni immoo gadaa isaa keessa rasuuli rabbii gaaf tokko Aishaadhaan waan jedhan alayhi salaatu wassalaam yaa Aishaa walowla ummata keetu jechuun ummannummaan kun reef islaamummaa seenee islaamummaan isaaniitti haaraya malee Ka'baa tana silaa diigee akka gadaa abbaan kiyya Nabi Ibraahim ijaaretti ijaaruu barbaadadha Rasuulli Rabbi. Immoo waan hin taane dhufte naan jedhan. Garuu amma yoo Ka'abatti ka'e Nabi Muhammad Ka'abaa diigaa jira jedhanii dhimmi biraa ka'uu danda'aaf dhiisan Rasuulli. Maslahaaf dhiisan. Abdallah ibn Zubayr hadiisa san mataa qaba. Gadaa bulchiinsa isaa Makkaan bulchaa turetti Ka'abaa diige. Diigee akka gadaa Nabi Ibraahimitti deebise. Ta Qureeyshi duraan gaafa mallaqni isaanii hanqatee dhaabde san itti guutee balbala illee gabbuuse jarri illee balbala ol rarraafte balbala. Namni akka abbaan fedhe hin seenneef Qureeyshi gaafa ijaartu sun balbala rarraaftee ol fuute. Meetirii gara meetirii shanii akkas ol fuute lafarraa. Boodarra balbala illee gabbuuse Gadaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam uffanni isii diimaa fi gurraacha malee gurraacha kanaa miti diimaadha. Rasuula Rabbii diimaa itti uffisaa turan alayhi salaatu wassalaam. Abaa Bakri immoo adii fi diimaa itti uffise carqii Ka'abatti. Carqiin Ka'abaa waan Qur'aana fi hadiisaa wal qabatu miti. Waan Qur'aana fi hadiisaa wal qabatu miti. Waan jiru biyya uffisu biyyuma keessa jiru uffisan. Boodarra Abdallah ibn Zubayr bifa saniin ijaaree tolchee gaafa inni irraa ba'u Duulli guddaan seenaa keessatti Hajjaaj ibn Yuusuf As-Saqafii As-Saffaak ra'iisu zaalimiin isaan lolli itti baname. Boodarra Abdallah ibn Zubayr akkuma taarikh keessatti beekamu qabanii fannisanii morma irraa muranii Makka keessatti ajjeesanii gaafsan Abdallah ibn Zubayrii fi waraana isaa Makka keessaa baasuuf jecha Hajjaaj Ka'abaa ibiddaan darbatee Ka'abaa gube ibiddaan. Ka'abaa gube. Boodarra wanni inni ijaare kun sirrii miti jedhanii deebi'anii diigan ammallee Ka'abaa. Ta gadaa Nabi Muhammaditti deebifne jedhanii. Boodarra gadaa Nabi Muhammadii itti deebisanii irraa bayan gadaa mootummaa Haaruun Ar-Rashiid keessa na fakkaata. Inni illeen deebisee akka gadaa Nabi Ibraahimii ijaara jennaan Imaama Maalik dhooggan. Achi booda namni sababa siyaasaa isaatiif mootummaan kamuu siyaasaa isa dura dabreen qeebaluumi. Jaarmaa mana isaa maa tartiibaata jireenya isaa waan kamuu hoggansa isaa kamuu hin jijjiirama danda'a. Gaafa kana Ka'abaan tapha taati moototii jidduutti hin tuqinaa dhaan Ka'abaa amma booda Imaam Maalik gaafsan irra dhaabbatte aakirri seenaa keessatti Ka'abaan diigamtee ijaaramuun isii itti dhaabbate gadaa Abdulmalik ibn Marwaan gadaa Hajjaa jechuudha. Boodarra Ka'baan seenaa dheeraa keessa nagahumaan dhuftee moototiin kamoo itti dhufan tolchanii ijaaruu itti daddabaluu waan tokko tokko uffannaa isiitii fi qulqullummaa isiitii fi masjidatti babal'isuu fi nageenya uummata achi jiruu san eeguu moototiin dhufan kamuu jijjiirama guddaa Makkaan guddisuu fi Ka'baa eeguu keessatti gahee guddaa taphataa dhufanii gadaa mootummaa Muraad Muraad Khaan ka jedhamu mootummaa gadaa dowla Uthmaaniyyaa Muraad Khaan keessa Ka'abaa bishaan roobni roobee cinaa isii caccabsee guuratee dabre bishaan. Achi Muraad Khaan ulamaa walitti qabe Turkiyaa akkam goona jedhee ulamaa mari'atee ulamaani irra deebi'i ijaari jedhaniini waggaa 405 jirra. Waggaa 405 har'aati. Li'aakhiri marra Ka'abaan ka ijaaramtee seeraan tolfamte. Ka'abaan nuti xawaafnu tun amma tan Malik Muraad Khaan waggaa 405 har'aa dura tolchee ijaare achii as Ka'abaan hin tuqamne. Dhakaan isii keessa isii qofa Su'uudiin girgiddaa isii keessa keessa haaromsan. Haaromsaan kunuu girgiddaa lama godhan. Osoo girgiddaa san hin tuqin girgiddaa biroo ijaaran. Kallattii afraniinuu akka taan jabeessituuf. Lammaffaa Malik Abdullah Khaalid mootummaa Malik Khaalid mootummaa Sacuudii keessaayyi balbala qofa balballi caccabee jennaan balbala bifa warqiitiin hojjetee uffannaa fi waan doddaa kanuma itti daddabalan malee waan biraa hin qabdu.